Gunguma naa kennaa jiran. Ani tokkoffaa ani gungume gungumni hama an bahaa dhabu ani gungume yoo dhugaa Linkii kana taate ol man galchi abbaa kiyya. dhaga'i namana. Yoo manni ka isaa taatee akka isa caqasun nan caqafne ka irra deebi'ee abbaan manaa dubbatu taate an gadi ba'aa fi gungume takka jedha narraa fudha. Ana laa ol seene jedheeraa fi gungume ka himatu silaa ana moo ka himatamutu isa moo ka himatutu isa fi ani gungume eessan itti na argita siin jedha sila ka himatetu ana moo himatamatu ana moo kanallee na beeksiftaa fi ani gungume sitti himadheera ani gungume alaa ol hin seenne dubbii namaa qabee fixaa jira dubbii waan ufiitiif dubbii riyaalii dubbataa jira guyyaa san dubbadhee akkuma hafeen fixadhee gadi bu'aa hin jiru irra jira alaayyuun dhufne alaayyuun dhufne yaa ummata kiyya. An kabajjaaf keessa jiraa fi ani gungume adhallee guyyatu tiyya ta'e malee dubbii tana lootu akka itti kennuun qaba akka itti dubbadhuun qaba sila anatu beekaa fi ani gungume beekallee jedhee isi harka mucucaadhuu fi ani gungume eessatti namni kun dhugaa isii dabsaniiti bakki dhaqan hin jiruu fi ani gungume an alaayyuu ol hin dhufne keessa jira abbaa Abdallaa hin jira as keessa abbaan Sanbatee hin jira as keessa Riyaalillee hin jira as keessa jiran dhugaa isiitiin na jedhi jetti qabadhaa. Battala tana jira bakka kana jira intala akka mati as baate kanatti as bahee as ka'ee jiraa fi ani gungume abbaa Abdallaa bakka ati jirtu kana jirti intalti ani gungume erga sani intalti as baatee jennaani mucattii jedheeni ani gungume yoo ani afaan lama dubbadhe maalirra qabdan naan jedhee fi ani gungume jennaani gurbaati maalirra qabda wasilaatta eessa fidde jennaani intalti tiyya bidittii tiyya naan jedhee fi ani gungum eega bidittii tee taate kalee Oromoo yoo intala takka fuudhu aadaa Oromootiin Rayyaan hin amma deemtu duuba. Yeroo ammaa kanatu bade malee yeroo durii kadhatee abbaa kadhachiisee haga anaanuu baatu haga si'iinuu baatu abbaa Abdallaa hin beekta an kalee gaafa fuudhu haadha gadaa waggaa tokkoof ji'a 8 kadhe abbaa Abdallaa kiyya aadaa Oromootiin boochisee kadhachiisee ateetee baafattee ilil jettee. Rayyaaniin onnaa deebisi mee jeneraal. Mee hin bu'a olaa deebu hin bu'a takka jedhe abbaa Abdallaa kiyya bayee baafattee aadaa Oromootiin natti heerumte abbaa uffisee haadha uffisee mana gadi fuudhee boochisee abbaa Abdallaa kiyya. Mee ani aadaa akkamiitiin fuute kalee gosti sii beettii jechuun kiyya ana bakka tanatti. Kalee Oromoo amma intala tiyya haadha manaa tiyya haadha gadaa guddoma san jaartii dullattii sani. Abbaa Abdallaa kiyya kunooti nama hedduun na beeka abbaan sanbatee naa kadhatee abbaan sanbatee biratti abbaa riyaalii naa deemanii nama gara 70 moo akkamiitiin dubbii qabanii naa fudhanii galan ummata kiyya gabbare horii 25 kenne gaafsan leela ishee kana leela ishee 18 kenne fide damma daadhii qarqabaa 8 fide abbaa Abdallaa kiyya. Mee gurbaa kana aadaa akkamiitiin fuute jedhee gaafadhe. Intala takka yoo fuudha abbaa laa gaafatanii haadha gaafatanii fudhan. Mee aadaa tana keessaa tam fuute jedhee gaafadhe. Tanaan an gaafanne eega jaartii tiyyaan na dhuftan natti dhuftan jedhee mana ganna darbeef isitti gungume. Oromoon kalee yoo nam dhufee balbala namaa gahe namichatu mammaakee sidaamticha bira dhaqeeti garaa kanaaf dhufee garaa kana keessa na waraan jedheen. Itti mammaake si waraanu garaa kanaaf dhuftee hoo nyaadhu jedhee nyaachisee baaseef isitti gungume. Inni kana nan goone osoo anuu ka baalagee ta'u taate jaarsa namaarri ati baalagee taate mee nama qabdaa namaan si gaadha naan hin jenneef isitti ganna darbe na furguggate. Dhageeffadhaa biyyana na furguggate furguggate bira dhufee ammallee waan naan jedhaa jiraaf isitti gungume maal jedhe jaarsa wasilaattaa jaartii tiyya na dhufee naan gad darbe jedhe ammallee sirratti. Argadha waslaattaan jenne. Argadha na sababaara jaartii. Argadha Waa kuje- gurrarraa jaartii. Abbaa kiyya mee usi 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 abbaa kiyya usi. Waa ko ila mee abbaa abdaa waa ko jechuun Gurbaana argadhatu. Rayyaan hin deebisu gurbaana. Jaarsa hin gaa gungumaan illee gunguma barbaada abbaa abbaa gadaa. Abdallaa Na jalaa abbaa abbaa sanbaatee kiyya si woge halangeen si woge halangeen si woge hin dubbadhee fixadha. Naan jedhee fi sitti gungume irra darbe adhallee silaa beekee deephee kamaari ani hin balleesse jechuun ka jiru ani kana hin goone dhugaa irraa naa fuudhaa jedha silaa ka balleessetu eenyu ka darbatame ana moo ka darbate isa moo ka darbatame ka darbetu ana anaa fi sitti gungume ani biyya tiyya maarree mana isaa naan godhina mana jaarsaa naa qaba abbaa riyaalii kiyya rabbii jedhi rabbii jedhi rabbii jedhi jaalala jedhi rasuula jedhi qabadhu muukii. Jaarsan hoo? Argadhaa mana isaa naan godhinaa mana biraa naa godhaa jedhe isin mana Oromoo hojjettanii mana isaatii jedhe argadhaa. Jedheera biyya na qabadhaa jedheeraa fi sitti gungume maaf naan jette yoo an dubbadhu akkuma ammaa kana na dubbataa fi sitti gungume ammallee osoo ati naayyuu murte osoo ati nattu Mana murte reef na sanitti darbaa fi sitti gungume kalee mana isaati dubbii namaa dubbadhee manuma ofiitii na darbee fi gungume amma si'ii gungume naan jetteeti gadi bu'illee yoo naan jette si caqasaa fi gungume murtiin naa kennee fi gungume an sa'aatii tiyya hin qaba sa'aatii tiyya qaba akka kiyya qabaa fi gungume kenne qor bu'e kunno. Gunguma abbaaf dallaa. Okay, bade bade. Maarree Lakki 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 Bada ana gurraacha gungumarra jira. xinti. Lakki. Du'e jedhe. Rayyaan maal taate? Jarsan eega dhugaa tasgabbii jarsan. Gurrarra jara na argadhaa jaartii waslaattaa naan jedhee na arrabse naan jedhe ani hin jenne waan afaan kiyyaan bahe. Gungumlee irraa buunaan waa eeggadhu. Maal nuti qorii wayiitii kaasee Jaarsana dhasee Abbaa Sanbatee. qorii nyaataati. Hin kenna qoy abbaa sanbatee. Jaarsana obsi. Jaarsana obsi. Ah, bada gizee. Maarreen sitti gungume. Gungumni hamaa hamaan hambaa haadha buune sitti gungume. Madaan kuffifte. Ammaa sitti gungume. Himataan himatee jiraaf sitti gungume. Dachaafataan dachaafatee jiraaf sitti gungume. Jarana. Nu bira hin jirru ka bira jiru jirru jedheef sitti gungume. Ammaa dubbii nutu bira jiraaf sitti gungume. Yoo galteen tuni galtu anas jiraaf sitti gungume. Waan dhugaa isii dubbadhaaf sitti gungume. Dhugaan akkam jirti? Dubbadhaaf sitti gungume. Maarreen asirraa darbamuun abbaa gadaalee dhugaaf sitti gungume. Walumaan as keessa jirraaf sitti gungume. Asi dubbii ilaalaa ooleef sitti gungume. Mana kana waliin oolleef sitti gungume. Dhuma irratti jarana waliin bilcheessinuuf sitti gungume. Wal jalaa deebinaaf sitti gungume. Jeneraal ka darbeefi badoomaa fi miti sitti gungume. Nu'uu yaa'aa jirra. Nu'uu bayaa jirra. Numaa bayaa jirru balbala cufateef sitti gungume. Badii biraa of keessaa hin qabduuf sitti gungume. Ee badii biraa of keessaa hin qabduuf sitti gungume. Abbaa gadaa kiyyaa tuni walumaan as Een jirraa gunguma sitti gunguma na gungume. butti gunguma na Ati butti rayyaan darbamuun dheeressee natti. Obsi obsi naman ati darbamuun an darbamuu sitti gungume. Dhugaa dhugaaf dubbataniif sitti gungume. Gurbaan hamtuu biraa of keessaa hin qabuuf sitti gungume. Ammeenyi biraa hin jiruuf sitti gungume. Manni mana Oromoo waan ta'eef sitti gungume. Si darbee eenyu waliin mana kana keessa taa'aaf sitti gungume. Ona qabatee taa'aaf sitti gungume. Si'iin bareedaaf sitti gungume. Situ isaan bareedaaf sitti gungume. Isa siin bareedaaf sitti gungume. Manni keenya hundaaf sitti Hunda gungume. gabaabsaa jaarsana ga'e. Xiqqoo xiqqoo gungumnee waliif carraa kennuu Maarree wayya. isin Gungumi jaarsolii yaali kiyyati. isin Hagunguma abbaa jaarsolii sanbaate rabbii jedhe. akka Rabbii farda jedhe. akka farda dudda Tole. akka farda dudda mataa dubbii as nu bulchuu barbaaddan hin dachaataniif isin gungume. Isinillee hima beektaniif isin gungume. Wallaaltaniitii miti isin gungume. Ee an gungume illee irraa gale. Abbaaf Mee abbaa sanbate kanaa dubbisa rabbii jedhame. Inni Mee illee gubata abbaa qaba. sanbatee kana mee dubbii baasaamee jaarsi kuni. Hofee butadhu mee. Ana nyaatte biyya abbaa sanbatee kiyya. Akkana kun yoo san malee mataan hin dalaguufi be. Ammaa maarree uumaa malee feene gungume. Gunguma hambaa haa dhabu ani gungume. Amma argitee jeneraaliin kiyya argitee ijoollummaa qabaa fi ani gungume. Ijoollummallee haa qabaatuu fi argitee silaa wanni kun isarraa maluu fi ani gungume. Amma argitee namni argitee akkana jedhellee abbaa isaati akaakayyuu isaati gara tokkoon argitee akaakayyuu isaati fi ani gungume. Argitee maaliif jettanii jedhee gaafachuu qabaa fi malee argitee gad darbuun qabuu fi ani gungume. Amma argitee jaarsi kun akka kaleessa asirraa argitee dheengadda mana kanaa darbamee kume duudi sirrii jiruu fi ani gungume. Amma argitee waan jaarsi kun wal Badii dugda kiyya. Ah! Maal dubbata? Hin dhaqa. Amma jaarsa sii darbame abbaan sanbata illee hin hafneef ani gungume. An dhugamaa fi mataa jiraa fi ani gungume. Darbaa inni darbeen harki na buqqa'e asitti ani gungume. Amma argitee amma argitee Jara amma murtiidha, murtii moo amma gunguma amma kun? hin fitan hin fitan hin fitan hin fitan fitadhe. Amma Abba argitee yoo dhugaa rayyaanii taate irraa kiyya fuudha namicha gortee kana fi ani lolaara. gungume. Gara isaa gortee fi ani gungume. Namni yoo balbala cufatellee argiteetiin Jeneraali. eegana akka itti cufatu qabaa fi ani gungume. Argitee nagaa narraa ba'a jedhee balbala cufataa fi ani gungume. Nama keessummaa kophee dirattee balbalarra dhaabattu balbalarraan darbanii fi ani gungume irrallee bu'e qors. Kenne qors. Kun amma himata moo gunguma bada jaran? Ayyaanoo. Himata moo gunguma moo murti? Ati qabadhu jeneraal namni si gungumaa hin jiru maal gosi gungumaa Jara laala. Janaraala. Mee abbaa Amma waan harka kiyyallee fuutaniif waan harka kiyyallee fuutan. Maarree Rayyaanoo. Rayyaan. Innaga innaga jedha abbaa Abdallah. Bate Jawween ati ta'u. bate ati tamboo tanallee waan fuutuu duubaanillee nu dhuuftu waa untaa. Bata qaaribo moo'ii unuuf ol seenteetillee mee gabba ijaarsana gola keessaa. Innaga dubbadha jaarsona. Nu homaa suusaa suusii kanarraa bilisa. Jaarsa kana bira abbaa gadaa kana bira takkatti na ergi. Mee dhaqi. Qabanne dubbii nama qaba. Dulloota dhuufuun qabanne dubbiin nama qaba jedha. Ee dhuufuun sitti haa. Jeneraal viidiyoon irraa bani bee. Jaarsota tana ijoollee ta'uu Ajaa'iba qabdi dubbii. Maarree Banadhu. abbaa Abdalla abbaa Gadaa Yaa si dhagaa. abbaa Gadaa kiyyaa kalee Arsiin ittiin jirtu, lafti tiyya lafa teeti, manni kiyya mana keeti, ardaan kiyya ardaa keeti, ardaan jeneraal ardaa kiyya, manni jeneraalii mana kiyya, qe'een jeneraalii qe'ee tiyya, qe'ee isaa mana isaan taa'u jette, qe'ee keessaa na ari'e jette, qe'ee keessaa na darbe jette, isan irraa naa deebi'i jedha. Qe'een jeneraalii qe'ee tiyya, manni isaa mana kiyya. Inatti dawwalan ijaarsa. Kolkoltitti ijaarsa. Anaan jettu hin dhagaa bi'an. Ee, akkasii sani bootaa sanitti itti naa laalladhu siin jedha. Maarree bak na dubbiftee. Ee. Jara ana osoo nan dubbisiisin isuma dubbisiisaa ooltanii. Abboo, dhugaa sin dubbifne, dhaabadhu. Dhamtii abbaa dubbifte qabdi, abbaa ummata si dubbisanii cadhii dhageeffadhu, seera dubbiitii miti. Ee, si Maarree dubbisa. Jaarsan ati murtii bee dubbii beeka jettee jaarsan ati amma murtiillee ofumaa godhataarta. Argadha, argadha, tanallee nan lufuu isaa tanallee argadha. Inni ilma kiyya, an abbaa isaati. Nan lufuu tanallee argadha. Abbaa ija keessan laalanii osuma beekan dagalee qabatanii yoo itti dhufellee. Maarree, an gungumee na dubbisuun keessan dhugaa, ilma keeti, manni ka isaati jechuun kee dhugaa. Jara Beekaa haaloo namaati. malee wallahi osoo isin hin dubbati haaloo malee. لا إله Haaloo malee إلا muraartan. محمد رسول الله biyya na irraa yaaftanii wallaahi osoo na taate irraa yaasa waan akkana dhugaa isiitii miti wallaahi. Dubbii waa inni murataa waa inni sin muraa. Na abbaa Abdallaatiin na gaafate bar, muraan jiru. An abbaa Abdallaatiin na gaafate, maal na gaafate, akka na gaafate qaba. Manni ka isaa, manni isaa mana isaati, mana keeti, mana Oromooti, manni jeneraalii mana Oromoo, akkana na gaafatte abbaa Abdallaa. Ee, qe'een isaa qe'ee tiyya, Akkan. ardaan isaa ardaa kiyya. Anna eeganii na Dallaan gaafate. isaa dallaa tiyya. Irraa naa deebi'ee na gaafate. Irraa Ana naa deebi'e. dubbataara irraa naa deebi'ee Haaloo na malee. gaafate. Haaloo malee. Ee, maali ammoo tana naan jettu? Wanti haaloo malee naan jettuuf hin darbame. Manni isaa mana isaati osoo jedhe inninuu manatti nan dhiisu, manan na dhiisa. Manni ka isaa taanaan ka Oromooti, adda taana adda qabaannaa mana ofiiti na darbe. Osoo mana isa kiyyaa miti ka Oromoo badhaati jedhe na dhiisee, mee koottaa jaarsonni biraallee ol seenaa. Maarree namni kun na tuqee, jaartii tiyya tuqee, mee argadhaa biyyi osoo jedhe na argate ee dhuga irraa deebi'a. Kana naan hin jenne, gad darbam jedheen na furguggisee, jaartii tiyya irratti yoo wareegamellee yoo du'ellee jedhe, anadha jaarsa guddaa nama ufiifuu daddarbamee umriin kiyya deemee harkaan lafa qabadhee dhuufuu na jala naqamaa jirtu. Kana hin jenne, nama jaarsa waa sochi. Jaarsa eegana waaqa keessanii hoola nama socho'ee jaarsa waa wayitti ol jedhee danda'uu miti. Kana hundaan laalle darbee na kuffise, ana kuffisee abbaa sanba ta'ee kiyya kuuno waaqa keessanii hoola jaarsa kuuno tamboo ilkaan hin buune iyyuu darbee kuffisee hidhan mure. Waliin jirra, abbaa riyaadiillee waliin jirra. Mana kana nama torbuma saddeetiin jira, akkuma ammaa kana jira. Nama baay'ee hunda gad naqe, ana bichaa hin naqne. Anatu keessaa himate malee. Maari ana tokkicha baasee mee jaran argitanii hin jenne, Oromoo hunda kuffise. Akkamitti dhiisi naan jette? Na darbuu isaatitu nan darbine moo si darbutu dhugaa haa si darbu, kama si darbe si darbe naan jette moo kan irraa deebi naan jettu? Ee, bakka si darbuu kana si darbe kanattuu dhugaa si darbe naan jettamu? Lakki, osuma arguu irraa deebi naan jettamu? Akkamitti irraa deebi naan jetta? Darbameera silaa inni nu amaneera. Darbeera na dhufnaan jaartii tiyya jedhee sitti amaneera inni nu. Eessa geettee na argitee dhiisi naan jetta anaan? Bakkaan na gahi na gaafadhu hin dhiisa. Iddoon na gahi na gaafadhu hin dhiisa. Rayyaan. Ila jara na an waan takkitti Oo, si dubbii geessi, si seeraan geessi. qora. Yoo anallee gaafattan na gaafadha. Dubbii Si seeraan geessi. qora. Dubbiin si geetti, su geetti. Mee abbaan gadaa Ee jedhe. Leenca jeneraalii kunoo leenca walakka wal jira kana galchimee gurbaa kanallee jaarsa wayiiti, jaarsa cimaa nama. Suuta natti siiqe, maqaa isaas natti hime. Na baruu barbaannaan maqaan koo Ibliisii, maqaan koo kan biraa abbaa gammachiisi. Fata jechuu feenaan bakka deemtu dhiisi. Lakkin dhiisu jedhee nanuu mana rabbii jechaaf gochisaallee yoo na raase qalbii. Ibliisis naan jedhee atuu dargaggeessa takka fataa jettee hubachuu dandeessa. Fata jechuun feenaan saahiba koo ta'ii salaata kee dhiisi wajji deemnaa ka'ii. Zinaas dabalatee kan shiishaa fi kamrii natu harkaa qaba kan hundaatu amrii. Yeroo gabaabdutti haala si mijeessa baasii tokko malee anatu si geessa. Abshiir saahiba koo jechuun na jabeessa.